Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hundi keessanuu jaalawwan kiyyaa fi qaaliiwwan hundi keessanuu har'a waa'ee duula Nasraa Gursum irratti waan hin dubbadhuun qaba. Obsaan na caqasaa. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii hundi keessanuu annaaf tokkicha kutaan 11 jechuudha. Kan inni irraa hanqisu hin qabu. Haa ta'u garuu akka aanaa keenyatti tahee akka gartee aanaa biraatti tahee aanaan namaa kunii fi gandi namaatii fi namni ganda saniitilleen dabalamee kabajamuu qaba. Siifin hima. Kabajamuu qaba jechuudha. Harargeen akkasii, harargeen akkana, warra arusiin akkasii, arusiin baha akkana, arusiin lixa akkasii hin barbaadamu. Maaliif nuti kutaan 11 tokko jechuudha. Warra barkumeedhaa garteemi, warra gartee abaarsa qabu, ka gartee roobnilleen garteemi, roobnilleen isaan kanaa jecha roobuu didi. Ummata gartee bani ashuuqii wahiin isinii hima. Isinii galeemi garuu waa'ee siyaasaa irraa hin beektu albaatii. Dhagi waa'ee siyaasaa irraa hin beektu. Siyaasaan akkatti miti ka dhuftu. Nasraan sirbitee fi miti siyaasaan ka dhuftu. Kutaa Arusii faarsitee fi miti kan gartee siyaasaan kan gartee oowwitu yookaan kan qabbanoytu. Siifiin hima. Siyaasaan abba qabdi. Yoomillee tanan abba qabdi siyaasaan. Isin himee shulaaqa gartee haddaamaa fi gartee har'ee eeguu fi tan gartee matbaha arabaa keessa dhaabbattu jidduu waa'ee siyaasaa irraa hin beektan gabbaatanii kutaan Harargee akkasii, Harargeen akkana, Arusiin akkasii, Arusiin mirroo maaltu si galche waa'ee dhimma namaa ta'e haasa'e malee. Nasraa Gursum yoo isin si faarsuu diddee gabbaatee si arrabsuu qabda. Ija alagaa duratti. Yoo isin kutaa Arusii irraa dhiiste. Arusii Arusii haa jettuuf moo akkam sila? Maaliif jetti? Hayi. Baalee fi Arusiin garaagarummaan isiin qabdu maal? Dibbee. Dhaggeeffadhu waa'in siimaa dibbee tumuu miti. Nagaan ulaa kee eeggadhu. Nagaan distii arabaa dhiqi. Baalagee hunda. Ummata abaarsaa warra barkumee dhalate. Maqaa kana ilaalaniituma isin moggaasa wallaahi billaahi. Maqaa girrisaa jiru kana agarteemi. Cululluma fooni buute. Girr waan takka garraanis dirgim. Waan takka garraanis tiitichumaan siin jee tiitichuma zubaalaa argate. Akkasii jechuudha. Kun garuu isinirraa hin barbaachisu. Nuti kutaan 11 tokko qofa ta'uudha. Abbaan fedhe kaan faarsee kaan dhiisee nun galchu jechuudha. Tokkummaan tokkummaa keenya falmachuudha malee.